Saba duriitiin afaan Oromoo barreessuu mormii adda addaa jira. Kanaaf gaafiin kiyyaa afaan Oromoo yeroo san ittiin barreeffame suni qubee maaliitiin barreeffame ture? Alfaabeetiin sun Arabinyaa miti, Ingilishii miti, Amaarinyaa miti, maali miti kan Oromooti. So alfaabeetii ofii qaba ture Oromooni. Maalittiin godhame yoo jettee na gaafatte namni political power hin qabne, a nation that has no collective agency hin qabu Oromoon eega gadaan bade. Collective agency hin qabu. Collective gadaayichaan abbaa gadaa yeroo jedhan abbaadha bar. Abbaadha. Abbaa warraa jedhamite. Abbaa warraa kudhan walitti dhufee shanacha ta'a. Shanachi abbaa shanachaa qaba miti. Shanachi kudhan walitti dhufee ollaa ta'a. Ollaan abbaa ollaa qaba. Ollaan kudhan walitti dhufee reera ta'a. Reerri abbaa reeraa qaba. Reerri kudhan walitti dhufee dheeda ta'a. Dheedi abbaa dheedaa qaba. Dheeda shantu walitti dhufee gadaa ta'a. Gadaan abbaa gadaa qaba. Gadaan shanan gaayoo qaba. Gadaan tokko gaayoo qaba. Gaayoo jechaan General Assembly jechaadha. General Assembly gadaan shanan kasii komando, ka itu humbanna, ka sabbogoona, ka macaatu lama, kan raayyaa aseeboo Finfinnee irratti walitti dhufeeti shanan gaayoo ta'a. Shanan gaayoo kun abbaa qaba. Abbaan isaa abbaa muudaa jedhama. Abbaa muudaa olis abbaatu jira. Abbaa dhugaa jedhaman immoo. So organizationii akkanaa qaba ture Oromooni. Kana hunda destroy godhaniiti amma gooxiif gareedhaan organize nu godhu miti. Gooxii maal Oromoodhaaf? Gareen maal Oromoodhaaf? Gabaree maahabar jedhan. Maahabarri yaani kan ijoollummaadhaan beeku lafa farsoo dhuganii xabala maaramii xabala gorgisii jedhanii maabara maaramii maabara gorgisii dhugan hin beeka malee Oromoon maabara waan jedhan kana akka kanatti yaadu. History Oromoo katabuudhaafi duraan dursanii akkatti Oromoo yaadu beekuu barbaachisaa. Amma cosmology maal ati gaafattu kuniisa. Mormiin biyyi kun eenyu ta'an jedhu irratti seenaa wal saamuun waan adda addaa hin jira. Akka Itoophiyaatti fakkeenyaaf gara turizimiitiin dur maqaan jiru the 13 months of sunshine kan jedhu ture. Amma mo'achi as deebi'ee the land of origin an jedhu wayii jira. Kunis ka'umsi isaa Luusii irraa ka'ee an jedhuu fi Luusiin illee bashannana Ameerikaa deemtee laalamaa turte. Luusiin eessaa argamte yoo jennu Affaar keessaa. Caaseffama Oromoo keessatti yoo Affaar laallu immoo Kush. Afaanuma jarri kun barreesse kana keessatti immoo the land of Kush Midir ka jedhu jira. Kitaaba qulqulluu wajjinis wal qabatee. Mormiin abalu achii ba'e asii ba'e kuni oduma gurraacha fadii ta'ee jiru mormuu kana isin akkamitti ilaaltu kan jedhuun qaba. Itoophiyaan kan eenyuuti waan jedhu tokko kaaftee miti tokko immoo abbaa isheen beekuun egaa dubbachuudhaaf. Garuu Itoophiyaan Oromoo akka hin taane beeka. Afaan Oromoo miti. Itoophiyaan akka ani beekutti mana tamaariitti dhageenye maqaa isheeyyuu. Akaakayyuun koo hin beeku Itoophiyaa. Hin beeku Ruudaa Kuraa. Itoophiyaa yoo jettan maal isheen gurbaa'eedha. Gizee tokko Finfinnee kana dhufeeti ol jirraanii fuudhee olii gadi deddeema. Kookab reestooraantii jedhan kana beekta miti.
Gurbaa maali manni kun yeroo inni takka waan akkanaan argine. Ay mana zamanaawiidha jedhee manni zamanaawiin jennaan maal kuni jennaan namatti itti galaa jedhe nama akkamiitu kanatti galaa jennaan wandalaaxxeetitti galaa jedhe maashee wandalaaxxeenii jennaan dhiiran fuudhinii fi durban heerumin fayyititti galaa jennaan dhiiran fuudhinii fi durban heerumitti walitti galaa asitti kana maal wandalaaxxee taree wallallaaxxee hin jettu. Nah, jechani Ethiopian kan eenyuti wanni jedhan Ethiopian nationality hedduutu keessa jira afaan hedduutu keessa jira dhiyoo kana isaanillee bara Tewoodiroosii calqabee Itoophiyaan akkana ta'ee amma Atsee Lubbuna Dingila Atsee Galaaduwoos Atsee Susiniyoos waan akkanaa maayinni kan isaanii amma onna gobbaa bulee naan jette nan beeka maal jecha akka ta'e aagaa adiyoo naan jette nan beeka ani Galaaduwoosiin hin beeku Lubbuna Dingiliin hin beeku innaa kun maqaa seexanaati moo maqaa maratuuti moo maqaa innaa Atseen immoo look kanaaf iyyuu you have to developmentiin biyya tokko ideadha. Ideen immoo clarity qabaachuu qaba. Idea sobaa fiddee waan ittiin nama confuse gootu ta'uu hin qabu. Has to be clear. Na amma ati Itoophiyaadhaa yoo naan jettee paaspoortiin koo Itoophiyaadhaan siin jedha malee I don't know akkamitti explainii sii godhu. So Itoophiyaan kan eenyuti kan itti jettu kuni karaa baay'ee deebisuu hin danda'ama. Kanuma nama keessa jiruuti siin jedheen asuma irratti dhaaba isa. Gaaffiin kiyya waa lamaadha. Tokko sociology of Oromo knowledge ka jedhuu fi lamman ammoo philosophical base or background of Oromo study ka jedhudha. Amma yoo falaasama fudhanne ontology qaba. Ontology irraa gara epistemology deema achi gara value theory jecha methodology paradigmota qaba methodology qaba amma qorannoon Oromoo kuni gadaan beekumsa callisee ma hin argamne waan baay'ee kaasaa turtan isini realitiin Oromoo biratti maali dabalata waa'ee cosmology amma ontology ni gosa afurshan of jalaa qaba cosmology qaba theology qaba anthropology qaba achi keessa waa'ee cosmology fi theological background isa baay'ee isa waan nama gammachiisuu fi amma yoonaatti waan dhageenye baay'eedhaan baradhe baay'ee kan namatti toludha ontological base isaa kun reality mind what out there achirraa jalqaba barsiisaan koostas waan isaas jira waan kan irratti maati bi nagargaaruu danda'a waan kana waan daran na barsiisee fi gara biraanii theory of knowledge amma warri western kun rationalism jedhu empirism jedhu institution okay immediate knowledge ka jennu fa'itu jira Oromoon rationalism idamo experience idamo maal irratti mo warra lixaa kanarraa adda baha ontology epistemology in Oromo beekumsa Oromo gara biraatiini methodology beekumsa ittiin argachuuf Oromoon fayyadamaa ture warra lixaarraa addamo somewhat nurraa fudhatanimu kan jedhuudha public lecture yarra godhame irratti baay'ee gammadee jira asitti argamu kiyyaaf maqaa kaampaasii kootiitiif akkasumas maqaa uummata Oromootiin baay'ee gammadee jira ulfaadha jechuun barbaade galatooma philosophy Oromoo jette macaafa kan dubbiftee kan please barbaadiiti chapter 4 dubbisi maali gaaffii natti kaaftu isa mana tamaariitti gaafattu ilaalteeti Oromoon isa sana waan fakkaatu qabaayii naan jedhaa jirta sana fakkaachuun irra hin jiru kan ofii garuu qaba dhattee barbaaduu qabda eega filoosofiitti iskiilii qabaatte immoo
inni kan Oromoo sun maal fakkaataa situ barbaadee arguu qaba. Ani waanan barbaadee arge waan natti fakkaate macaafa kana keessa jira. Amma waa'ee filoosofii isaa sana diteeliitti asitti deebisuu hin danda'u jechuudhaaf. Dhaloonni kun hin dubbisu kitaaba hedduu jira Haayibarlaand Abbaadii hedduu jira dhaloonni kun hin dubbisu jettaniirtu dhugaadha. Warra akademik eriyaa jiran kana dabalatee baay'een keenya hin dubbisnu waa'ee keenya hin beekne jenna malee hin beeknu dhugaadha. Garuu ammoo warri hayyoonni warri beektonni kitaabota fakkeenyaaf akka Haayibarlaand kan Abbaadii warroota kanneen dhaloonni durumaanuu aadaa dubbisuu xiqqaa qaba kun akka dubbisuuf afaan Oromootti hiiktanii tarii kanneen haniikuu fi kan warri beektonni hayyoonni eriyaa sooshiyoolojii sooshaal antiroopoolojii jiran kun qorannoo sana achitti gaggeeffatan akkaataa isinitti hiiktaniif akkaataa namni biraatti hiiku adda adda waan ta'eef ammam gara afaan Oromootti hiikuudhaaf yaaltanii dhaloonni akka dubbisuuf ammayyaa yaalii gootan isin gama keessanii. Dhugaadha namni hin dubbisnu kanaaf akka sun dubbisuuf yaalii ammam gootan qorannoo fi gaggeessitan ammam duraan dubbanneerra dhimma Oromoo afaan Oromoon dhiifnee afaan Ingiliffaatiin mari'annaa jenna kan Dr. Abbabaan kaasan duraan mucaan isaanii waan gaafatte dabalatee baay'een artikiliin kan keessanis Ingiliffaan isa kana ammam afaan Oromoo akka dhaloonni Oromoo afaan Oromootiin dubbisee hubatee yoo hubatin namni bari hin galuuf irraa fagaata jechoon numti mataansaa kitaaba irratti barreeffaman Ingiliffaan yookaan kan biraatiin barreeffamsan dubbisanii hubachuun mataansaa dubbii guddaadha waan ta'eef ammam afaan Oromootti jijjiirtanii isa ofii pablishii gootan dabalatee kan warra biroo akka dhaloonni dubbisuuf maal gochaa jirtu gaaffii jedhudha tokkoffaan. Kabiraa duraan hoggaa nu barsiistan barnoota nu dabarsan sana ayyaanota 27 jira. Ayyaanota kanneen keessaa 11 isaanii uumuuf guyyaa tokko 5 isaanii uumuuf guyyaa 2 lama isaanii uumuuf 3 fudhatee kun walitti daa'imni isaa 27 ta'a jettan. Maaliif warra kaanitti guyyaa tokko warra kaanitti guyyaa 2 warra kaaniif guyyaa 3 fudhate laa sababni hoo maali? Any logic any reason behind waa jira alata waan guyyaa 3 kaanitti kan guyyaa 2 fudhateef kanaaf deebii barbaada. Kabira ammoo kitaabonni baay'een isin duraan nu kaastan turtanis Oromoo religion jedhan. Oromoo religion kun maqaan qabu. What is the real name? Fakkeenya baay'een keenya waaqeffannaa waaqeffataa maal jedha kun. I don't think this is appropriate term. Akka kootti. Tarii akka hayyuu nama eriyaa sanaa beekumsa nama naannoo sanatti qabuutti inni dhugaa maqaan itti waamamni Oromoo religion amantii Oromoodhaa kun maali? Tarii nu deebisuu warra naannoo Gurjiitti mandooyyoo fa'aa wanti jedhu hin jira. Wanti beektanoo jiraate maqaa isa dhugaa isa kami laata? Waan kanarratti akka yaada nu kennitan. Kabiraa ammoo baalli wal harkaa fuudhuuf kolla kan guchiitu filatama. Guchii sana qabuuf amma ishiin baallee ishii buuftutti fardeen sagaliin hordomu sagaliin hiika hedduu qabaan hojjettan. Maaliif guchiin filatame? Baalli gaafa wal harkaa fuudhan any reason any logic behind one Oromoon kan guchii filateef waatu jira yoo waa jiraate nu hima. Kabira ammoo gidduu kana waan targinu jira akka dhahaa Oromootti akka amantii Oromoo akka waaqeffannaatti waggaa 6,414 waan akkasii jedhu gidduu kana namni baay'een kan barreessu jira. Waggaa 6,000 maaliifin erga gadaa wal harkaa fuudhuu jalqabee waggaa 900 ta'eera 900 immoo 8 noo baay'ifne gara waggaa 6,400 waan akkasiitti jirra jedhu. Waan namoonni adda addaa social media irratti post gochaa jiru. What's the reality? Ilaalcha dhahaa Oromoo kan jedhu kun inni dhugaa yoomi jalqabeeti kan jiru. Kan isin duraan nu himtan jira 360 sagaleen gaafa baay'ifne gara 3,240 dhufa. Isa moo kan namoonni adda addaa waggaa 6,414 gara akka dhahaa Oromootti wanti jedhu jira kuni dhugaan isaa eessa jirti kan jedhu gaafachuu barbaada. Galatooma. Thank you. Maaliifitu afaan Oromootiin katabamu lammaffaan immoo ayyaanni ati jettu kunuu maaliif guchii ta'ee gadaadhumti baratti lakkaawan kun maalirraa ka'aa akkamitti tokkoffaa inni kunis as keesseera. I can't discuss all these things kanuma macaafi kun xaafameefiyyuu waan gaaffii ati amma gaafattu kana deebisuudhaaf. Please look for the book. Rift Valley nis koppii baay'ee qaba amma
barbaadaatii fuudhaatii dubbisaatii eega laaltanii booddee waan isiniin galle yoo jiraate diskasii yoo goone malee yeroo gabaabduu kana keessatti sana fixuu hin dandeenyu. Guchii maa ta'ee kanatti jettu kuni koolli guchii kun it has to do with it's an insignia of power. Inni immoo ancient Egyptian irraa ka'a. Kanaaf iyyuu waa'ee guchii kanas you have to really make an in-depth reading malee waan kana jedhanii sentensii lamaan deebisan miti. History Oromoo gadaa chronology maal fakkaata? Gadaa chronology nan sila kan Xayaa, kan Tasaa, kan Maadillee, kan Abroobjii, kan Suuftuu, kan Dhittachaa, kan maalii jecha baane sun gadaa chronology dha. Akkamittitu events Oromoon keessa darbe chronology kana keessatti galchinee katabnaa inni jedhu regional history kan Oromoo beekuudhaa fi kan Affaaris beekuu qabda. Yeroo Oromoon gadaa Adidooyyoo ture Afaar maal hojjeta ture? Maaliif galaanatti aanu? Oromoo wajjin akkamitti interaaktii godhe? Aktiivitiin kun hundumtuu Somaaleen maal yeroos Somaaleen yoo kana Somaalee jedhaniin malee maqaan isaanii sab. Ndaa'um Ian Lewis sab kan jedhu kun sabborraa dhufaa. Somaaleen by the way hawwattuu beektu miti hawwattuu namni beeku. Referensii kooti. Hawwattuuni gosa. Boorana keessatti the most senior gosa. Hawwiyyaani is just derived of hawwattu. Na biyya keenyas jiru amma hawwaa beekta miti hawwaa diggawoo. Hawwaa galaan. Hawwaa hawwattu hawwata kun amma eenyunni namichi Andargaachoo Tsigee jedhan tokko gaaf tokko waan kana YouTube irraa dubbata. Isa akka Dambidolloo diras mattoo Finfinnee nyaanoo ilaallu ende Dambidolloo galaantu jira bar haati koo galaani haati koo galaan 8 galaan jedhu nu biratti asitti galaan 6 miti nu biratti 8 na yoo salaalee dhattee gosi abbaa kiyyaa dhaaheedha. Dhaahee Sillaasee jedhanii bataskaanni jiru salaalee dhufe hin jedhu. Dhaaheen gosa guddaadha salaalee keessatti Oromoon bakka hundaa jira. Maqaan kun kanaaf iyyuu Dambidolloodhaa dhufee maaliif Finfinnee kileemii godhaa wanne jedhani abbichuun Dambidoo alaqaa abbichuu Sootalloo abbichuu alaqaa abbichuun Dambidolloon jiru. So abbichuu dhanui Finfinnee ni kana abbichuuti yoo dubbanne kun cubbuu qabaa. Hin jiru moo abbichuun Harargee hin jiru. Arsii keessa hin jiru abbichuun Shawaa Duwwaa miti kan jiru bar. Gosi abbichuu jedhan iddoo hundaa jira lafa gadaan jirtu gosi maqaan gosa kanaa akkuma kan moodeliidha maqaan gosaa. Soddoman kuni 3 gosa warra Qaalluuti. 27 tafa miti. 27 sun immoo moodeliidhuma ayyaanaa sila diskasii goonu wajjin wal fakkaata. Warra tokko jira warra balballi isaanii adda addaatu jira. Kitaabban amma barreeffamanii jiran kun bakka jiran kun dhokatanii jiran kun harka namaa jiran kun akkamitti sassaabamee riisarchii guddaa hojjechuudha hojiirra ooluu danda'ama kan jedhu inni kan dooktarii otoo hin ta'in yookiin kan Rift Valley TV kan nama mana kana keessa jiru kuni beekamutu itti jira kuni wanta guddaa ta'uusaa sabni Oromootu fu'ate wanta isa harka jiru seentarii kana akkaataa itti kennu akkaataa library guddaan jaajjee namni barbaade
namni Oromoo afaan Oromoo irratti seenaa Oromoo irratti aadaa Oromoo irratti hojjechuu barbaadu kitaabban adda addaa argatu akkamitti goonaa kan jiru gaaffiin kiyya tokko isa. Jechaan arkaayivii qabaachuudhaaf laayibireerii qabaachuudhaaf historical document preserve godhuudhaaf self determination kana barbaachisa. You need a political power. Abbaa si barbaachisa. Qabdaa abbaa. Dokumentiin kun yoo ati abbaa qabaatte dokumentiin sun abbaa qabaate. Lammeessoon kana ta'ettu warri alagaanis tsaafan jira. Innaa isa immoo waan gaggaarii fa'i keessa jira baga jiraate kan kee dura beeki. Hin dabalataa sana booddee yoo kan keetii wal fakkaata hin dabalatta. Oromoo waan jedhe argaa dhageettii himee dhumarratti kanarraa kan hafe gaariin bade hundumtuu kan Oromooti. Kanaan konkuluudii godhe matsaaf quddusiin isaanii maal jedhaa? Matsaafa kanatti namni qaalii tokko dabalee balaatitti dabalamaa namni irraa hir'isee jireenya bara baraatti irraa hir'ata. Kan keenya akkanan jedhu gaarii yoo argitan gaariin badee'uu kan Oromooti qabaa galchaa. Kanaaf iyyuu gaaffii natti gaafattee rakkoon keenya waan kanaaf nama abbaa ta'u institutionii abbaa ta'uu danda'u collective agency hin qabnu. Collective agency qabaachuu qabna. Kanaafituu faayitingiin kunis deddeemaan siin jedha. Biyyoota keenya biyya alaa jiraniinis kan biyya keessa jiraniinis barraa'anii Amaazoffaa irratti gurguramu gatii isaanii qaaliidha. Afaan Ingiliffaatiin barraa'u. Kanaaf dhaloonni carraa dubbisuun argamne komii jedhutu ka'a yeroo baay'ee. Kana akkamitti furuun danda'ama? Wanti gara keessaniinis yookiin namoota biraatiinis wal quunnamtanii haala kana fooyyessuuf. Oromoo Study Association ifaan jira fakkeenyaaf joornaaliin isaan baasan yeroo baay'ee afaan Ingiliffaatiin dhaloonni keenya immoo Ingiliffa irratti hanqina qabna. Kana dubbisnee hubachuuf nu rakkisaa. Ijoollee nu booda dhufan immoo nu caala rakkisaatii jira. Kanaaf malli maaltu jira wanni akka falaatti nutti himtan jira kan jedhudha. Kan biraa taayitilii umaarraa kanaan The Status of Oromo Studies kan jedhu kanaan istaag godhee jira jettaniirtu. Ani cufaa fooyya'insa agarsiise sadarkaa sadan jiran yeroo traavelarsii mishiinarii moodarnii jennu kana keessa fooyya'eera waan jedhuun dhagaa eegee ture garuu istaag godheera jedhameera. Falli hoo maali? Kana akkamitti fulduratti akka deemu goonee waan Oromoo waan dhokate kana dhalootaaf dabarsuu dandeenya kan jedhu. Dhimma Booranaa fi Baarentuu jedhu kanarratti yeroo baay'ee wal falmisiisadha. Nuti Boorana malee Oromoo miti yeroo jedhan naquunnameera. Nuti immoo Booranni gosaa miti. Garee warra borootti aanan haala qubsuma isaaniitiin kan jedhu yeroo baay'ee isinirraa nan dhagaa. Miidiyaa biraatiinis arras dhagayeera. Waan kana akkamii achis turtaniirtu wanni akkanaa isin mudateera nuti Boorana malee Oromoo miti. Wanni jedhu kuni isin mudatee jira. Yoo jiraate hoo akkamitti walitti araarsuu dandeenya kan jedhu akka gaafittiin qabaa. Kan biraa ayyaanota ibsaman keessatti fakkeenyaaf amma kan kiristaanaa fi islaamaa jenne sana guyyaa duraa waaqni samii fi dachii uume guyyaa lammataa waan ta'e uume jedhamee deemama. Keenya ayyaanota 27 jira jennee ayyaanota kana keessa guyyaa jalqabaa maal akka Rabbi uume guyyaa lammataa ayyaana lammataa irratti maal akka uume wanti beekamu yookiin wanti nuuf himamu jira. Eega 1962 tim Boorana beeka. Waasoos beeka. Boorana gamana jirus beeka. Booranni lakka abbaa lakkaa'ee salgaffaa irratti maalitti gala eessatti dhaabbata? Horo jedhamti. Hora loon dhuganii gaalli booruu dhunguggatee jedhamti. Horo sun namicha san sila sitti maal jedhu sana. Yoggaammoo nama alaa gubbisan nama alaa guddifatan riichoolii qaba miti riichooliin sun horoomsaa jedha. Horoomsaa riichoolii horoomsaa jechaan oromoomsaa jechaan bar
afaan maqaan Oromoo kuni fuuldura isa oodhaan hin calqabu amma Horomoodha ka horu jecha Oromo echi qaba garuu in a Cushitic language when H is followed by a vowel you could read amma horo H-O miti you valitu H ta'ane dhufa ta'e it is H usually omitted ta'a. Amma hargeessa jetta miti hargeessi H omiti goote hargeessa jechuus hin dandeessa. Hawaas malkaa hawaas jedhumti H omiti goote hawaas jechuus hin dandeessa. Kuni karaktariidhuma Cushitic languageetis hin jechuufi. Na Booranni an Oromoo miti hin jedhu. As a matter of fact, gaaf tokko warra Amaaraa tokkotu maabara qaba. Maabara isaanii gwaddanyaan koo nageessee dhaqe. Na maqaan maabara sana balbala maxxarrii ta'u Gaadullaa Maabar jedhanii maabara qabu. Jarree Amaaraa bara. Gaadullaa Maabarii dhugu. Gaadullaani balbala maxxarriiti miti Boorana keessa. Asittis gosa achittis gosa bar balbala maxxarriiti kuukuu karaara fi maal jetteessa Gaadullaa maal jedhan mataan barrichi hin baane barricha jechaan moluu akka namicha sanaati. Mataan barrichi hin baane ilti baxxe hin deebine ergii barricha gaayoo Gaadullaan hayyuun taane jedhama. Gaadullaan yoo miti isaan isinitti hima jedhe dheeraadha jedheen fix text isaa duwwaa isinitti hima. Kanaaf iyyuu Booranni Oromoo ta'uu isaas hin beeka. Garuu achitti Ingilizootatu officially Boorana akka jedhaman. Warri gadi immoo Gabra akka jedhaman kan godhe kolonializimii Ingiliziiti. Gabartiif Booranni adda miti. Maal jedhu gaallolee gabra ta'e re'ee rendila ta'e deemee saffara ta'e waa hadhaa waata ta'e walgataa nyaapha ta'e ilmaan haadhaa walitti diina ta'een jedhanii nageenya kan aboo ani gaa waan meeqan isinitti mee danda'a. Kanaaf iyyuu rakkoon keenya guddaani Itoophiyaa wanni jedhamu kun pirojektiidha. Pirojektii Oromoo kana ittiin awwaalanidha. It's a colonizing structure. Amma yeroo baay'ee Itoophiyaan rakkoo guddaa qabdi. Rakkoon Itoophiyaa Oromoodha. Oromoonis rakkoo jajjabaa qaba. Rakkoon Oromoo Itoophiyaadha jedhanii hima miti yeroo lallaba kana. Dhuguma kun maaliif Itoophiyaan Oromoo displace gootee replace godhuu barbaadde hin dandeenye. Teknoolojii isaas hin qabdu, humna isaas hin qabdu, malaan yeroo dheeraa keessattuu balleessuu barbaadu. Kaalcharii isaa balleessuu barbaadu, afaan isaa balleessuu barbaadu, ikonomii isaa balleessanii lafarraa fudhachuu barbaadu. It's a project. It's a project. Naa kanatti quba qabaadhaa jechuudhaaf. Fi Dr. Aniisaa Kaasaamiin barreeffame Yuunivarsiitii Rift Vaalii keessa tureera. Mee bakka inni jiru barbaadaa dubbisaa kan jiru rifar godhanii jiru. Ati isaanis kan isaan dubbachaa turan baay'eensaa kitaaba kanarraa maddaa. Kitaaba kunis isaaniin barraa'e waan ta'eef kitaabichatti rifeer nu gochuun bareeduma jedhanii yaada. Kitaaba kana warra argitanii hin dubbisne carraa ittiin argachuu adda yaaddanitti hojjedhaa. Gaaffiin biraa yookiin yaada biraa yoo jiraate nama lamaan sana tokko bilaanne gabaabsinaa namni yaada yookiin gaaffii qabaatan yoo jiraatan harka keessan na agarsiisa. Kumsa baay'ee guddaa ta'e kana kan yeroo dheeraadhaa kan waan dura darbes nutti agarsiisee waan karaa fuulduraatis nus waan godhuu
hojjechuu qabnu nutti agarsiise waan nu kennaniif baay'ee galatooma jenna. Ani waama tokkoon jedha dhumarratti sinni waan jedhe irratti dhaabbadhee piroojeektii Itoophiyaa inni jedhe kanaa wal qabsiisee uummanni Oromoo kun gaafa Afrikaa kanarratti uummata guddaadha. Garuu yaadni isaa, sammuun isaa, aadaan isaa xiqqaachatuma dhufee piroojeektii kana xiqqeesse kana keessaa inni tokko barreeffama Fitaanagas jedhamu kana ha Giriik irraa ka'ee biyya Ijiptii irraa hiikamee gamana dhufee dur bara durii nutu barreesse warri kaabaa nutu barreesse jedhan kana dhimma isaati irratti wanti oduu nu jette galatooma. Waa'ee kibira nagastii tokko kaafte. እና ዋን ክብረ ነገስት የደን ኩኒ መጽሐፉን ገረብራንስ ጅሩ አመ ዳንቴ ዲቫይን ኮሜዲ ተኮፋ ትራንስሌት ጎዳኒሩ ገዲል ታአምር ዋና ከና አንሪሊ ኢትራከደም ቤኩ ማሊፊ ዋን ኦሮሞት ሪሌቲ ጎዱን ቀቡ ወነሱን ዱጉማ ከትየቴ ክብረ ነገስት የደን ኩኒ kan Girikiiti. Girikii irraa Arabi torgomate akkamitti akka inni Itoophiyaa dhufe iyyuu hin beeku riili. Na kibira nagastii laayifii Oromootti relevantii miti. Oromoon seera yaayyaa shananii qaba. Yaayyaa Gologobboo, seera horaaf seera horii, yaayyaa Maannee Leeqaa Jaarsoo, seera itti waldaalanii yaayyaa boruu biloo seera waraanaa yaayyaa akkanatti adda addaan seera baasatee seera ofii qaba. Seera golaaf seera gosaa jedhu kan yaayyaa Gologobboo kun gola jechaan warra amma farda yoggaa oofan maal jedhanii oofu? Maal jedhu? Chee harreedhaan jedhu. Mac. Maaliif mac jedhu fardaan? Maaliif warri golaa maccituudha. Macca jettan kuni warra fardaati. Oromoon dur farda hin gurguru. Sii kennama malee sii kennamee farda dhibbas horattee gaafati seera fardaa balleessite garuu sirraa ooffata gadaan. Fardi is a cavalry, it's a war machine. Ture fardi Oromoo biratti. Kanaaf iyyuu privately owned hin ta'u. Akkuma qilleensa, akkuma marraa bisaanii fardis owned hin ta'u. Kan gosaati, kan golaati. Nama gosa qabu gola qaba, nama gola qabu gosa qaba jedha Oromoon. Inna mac kan jedhanii fi abbaan seeraa am Booran keessatti namni farda ajjeese akka seera Oromoo duriittiin du'a. Fardi kotteedha, namnis kotteedha. Namni kotteedha quba qabaadhaa. Seerri fardaa seera namaati. Fardi rimaan yoo guyyaa lama dheebuu oolchite hin gatata. Farda gatate sanatti abbaa farda sanaa du'a lubbuudhaan akka lubbuu namaatti itti gaafatama. Seera qaba Oromoon. Kibira nagastii nun barbaachisuun siin jedhaa jira eenyuutti wankaan kee. Akka instrumentiitti itti fayyadamachuu barbaade. Aadaa keenya walitti hin jiru. Akkas aadaa keenya walitti hin jiru. Kana jechuu barbaadanii hanga bara 1931tti Itoophiyaan tun ittiin bulaa turte. Akkasiin jedhe. Oromoon ittiin buleera. Oromoon ittiin buleera. Ittiin diikoonistaanti gochaa turanidha. Dhiisi kaasa kuni waan tokko tuffattee dhiifta. Maal jennaani? Amma 1929 haa ta'u maa faayidaa nuun qabunuuf. Wanni kun lafanni dhufe mana tamaariitti barreerra. Oromoon ittiin buleera? No. The answer is no.
Kibra Nagasti radio fa irraa dhageessee matsaafarra. Itti cabeera. We don't care. Isa Kibra Nagasti matsaafa isaatiin mataa nu rukutan miti qawweedhaani. Na Kibra Nagasti waan jedhan kana jarruu waan beekan immoo natti hin fakkaatu. Amma namichi ni divine Dante's divine comedy akka wani bataskana waiti kitabe sun. Now I don't want to talk about it really. Oh, gamachuu na kana jedhee maali? Oh, dhugaa dubbatte kaaniitu Itoophiyaa diiguudhaaf Itoophiyaa namni tokko akkamitti Itoophiyaa diiga otoo isheen dhuguma biyya taate. Na kanaaf Kibra Nagastii kana waan umriin isaanii ogummaan isaanii isaan barsiisee maatiin isaanii waan isaan barsiisan wajjin qooddatanii seenaa Oromoo sirriitti akka barru waan nu godhanii fi galata isaanii umrii dheeras akkanuma Dr. Gammachuudha hawwaa waan durii seenaan nu beeknu shaaloo ture har'a sirriitti baradheen fakkii tokko sanitti himaa namichi Jaappaanii tokkotti riisarchii Boorana irratti hojjeta Qaalluu institution irratti namichi kun research field research methodii hojjeta maqaa isaa geeddarate maqaa Oromoo qaba Roobaa jedhama faranjiin kun Jaappaaniin kun Jaappaanii kanaan akka carraa ta'ee fiildii miilan odoo wajjin deemnu waan beeku gaafadhagaa Mr. Roba, are you Christian or Islam? Natti kolfe namichi kun. Maali yennaani kun aadaa Awurooppaatiidha naan jedhe. Maarree aadaan keessanii akkami maal waaqeffattu waaqni keessan maali yennaani waaqni keenya addaa jedhe ka Abrahaamii amma Islaama Kiristaana alaa nu keenya waaqa adda addaa qabnaa ka bokkaa qabnaa ka oobruu qabnaa ka maaloo qabna jedhee yaada haaraa natti fidee yaan inni fide kuni gama kiyyaan akka namaatti dhaabbadhee akka fulaallu na godhe jechuun karikuleemin nu barachaa turre Greek Roman karikuleemi ture achi darbee immoo jarri keenyas ka ofii nutti fe'aa turani na Islaamaaf addunyaa kanarratti anga beeku Islaamaaf Kiristaana bicha waan jiru natti fakkaata ture garuu yuunivarsiitii galee waa'ee faarestii kan aadaa isaanii amantaa isaanii ilaalcha isaanii nagaarratti qaban waan baay'ee baree na simply gabaabduutti sanitti muufi mishinerii baradheani gadaa jidduu andura gadaa keessatti dhadhadhee waa'ee gadaa barachuurraa London Bridge is falling down is that my business I mean malti nagalcheni waa'ee gadaa at least institution akkana kana kennama akkana kana value akkana kana dhiisnee waa'ee biyya akkeessaa turre achiin boodas daa'imas taane waa'ee Haile Sillaasee maaloo bara dargiis waa'ee sooshaalizimii barachaa turre har'a deebee yoo taa'ee dhaggeeffadhu waan Dr. Gammachuun dubbatu nuun beeknu soba wanni nu beeknus waa'ee waan xinnoodha minor very shallow na an har'as dhaabbadhee akka of laalu na godhee ilaalchi kun garuu har'a rikardi ta'eera kana caala immoo yeroo adda addaa irratti akkanuma barannee isamma Dr. Kaasa kanarratti faana deemnee researchii baay'ee hojjetamuu danda'a projectii adda addaa hojjetamuu danda'a akka carraan amma PhD kiyya online barachuutti jira gadaa and governance na anaafuu inputii guddaa argadhe na kakkaa'umsa guddaadha Rift Valley initiative kana obbo Dinquunis leadershipin warra boardii kana fudhatee kana godhuun kun I think bu'aa guddaa qarshiidhaan kaffalamuu hin dandeenye itti jajjabeessinee yoo hojjenne ilaalchi philosophiin Oromoo wanni hunda jibbaansa odoo hin ta'in so unique so indigenous antaa'ee dhuguma wanni kun dhugaadha moo waa'ee fiction wayii namatti fakkaata garuu namni Boorana keessa jiraatee waliin jiraatee argee practically waan kanan argaa I think aadaan badde galtee jedha gaba kiyyaanii itti fufuu qabnaa aadaa kan akkanatti nam hundaa at least concerned ta'ee namni amma jiru kun dargaggeessi kun qotee yoo gula deemee barreessee daa'imatti dabarsee wanni kuni at least yayyaba guddaa nu ta'a deconstruct godhaa deemna waan duri establish ta'ee waan fake ta'ee waan aadaa keenya wajjin eenyummaa keenya wajjin
hin deemne godhamaa turre baraa turre sun totally deconstructed ta'ee Oromoo revival aadaa identity keenya philosophy keenya of bira darbinee addunyaayyu waan ta'uu qabnaa atiin kan jabeeffachuu qabnedha galatooma. Moluun immoo Faqaaduu damtiin yeroo baan sun Tagaawaadha maqaansaa akkasumatti Tagaawaani Booranuma ta'e as dhufe. Booranaa xanna'uu dhufe. By the way, warri Jaapaanii anthropologistoonni Jaapaanii akka isaanitti society tokko xanna'anii fi anthropologiin warra faranjii kun akka isaanitti society xanna'an adda. Inni kan faranjii kun superficialidha. Irruma fiigu malee depth hin qaban. Ka warra Jaapaanii metodiin isaanii participant yeroo jedhan immoo laangujicha baratu dur lafa xanna'uu dhaqan sana jaruma ta'aniitu keessa oolanii bulanii haxanna'u. Innaa kanaafiyyuu kan kee koomentiidha kanaafiyyuu taankii uduwwaansi hin jedha. Gosa tokko tokko keessatti jechuun bakka itti dhalanii fi akkatti guddanne keessatti gadaan qabu kan jedhu dhagaa guddadhe jechuun amma fakkeenyaaf waan akka abbichuu waan akka salaalee kana fa'aa gadaan qabu jedhan suni maaliif ta'e immoo hin jaatame immoo gaafiin natti ta'e jechuudha amma san booddee gadaa keessatti hirmaannaan qabuudha akka isaanii guutumatti jechuudha. Ani fakkeenyaaf immoo akaakayyuun kiyya salaalee yookiin abbaan kiyyas jechuudha. Inni immoo akka gadaa keessatti of ibsu qaba saniif maaliif kan warri galaan jedhu sanii walitti bu'aadha gaafiin kiyya. Hirmaannaan qabu jedhanii inni immoo gadaa keessatti hirmaannaan qaba jedheeti of ibsa. Kanaaf maaliif sun ta'eedha gaafiin kiyya jalqaba. Inni biraa immoo Oromoon kuushii yookiin hortee kuushii erga jenne warra piraamidoota keessa yookaan warra fir'oonota kana keessa warri Baayibilii sodaata warra fir'oonota kana fa'aa dha'u garuu maaliif warri Oromoo kun warra piraamidoota san keessatti yookaan warra fir'oonota qarooma warra Masrii san keessatti maaliif yeroo baay'ee jechuun namni baay'ee isinis darbee qofa kan dhooftanii sun hagamii jechuun ragaa guddaan ta'uu yaadanii xiqqoo ifa naan taane gara kiyyaan jechuudha. Sadaffaani nama lammii hin taane jechuun nama Oromoo hin taanee fi waan akka qaalluu waan akka ayyaanaa kana itti agarsiisuun yookaan immoo fakkeenyaaf gadaan gaafa tokkorraa tokkotti darbu waan hundiin agarre yookaan waan warri arguu qabu qofa argutu jira. Warra saniif gabbaasanii waan san agarsiisuun hagam miidhuu danda'a yookaan immoo nama biraatiif dabarsanii waan san kennuun miidhaan qabaatu hidha. Afuraffaani erga alfaabeetii mataa keenyaa qabaanne gadaa keessatti gammaa itti hin dhaamne yookaan immoo gadaadhaan alaayidha wanni sun. Gadaa keessatti oduu dhaame yoo xiqqaate haafteen hin jiraata waa'ee alfaabeetii sanii jechuudha. Kanaaf alfaabeetiin sun hagam gadaadhaan wal qabatamu gadaadhaan ala akka amma qubee fayyadamaa jirru kanatti gadaadhaan alatti tolchamee itti fayyadamaa turaniidha gaafiin kiyya. Shanaffaa fi kan dhumaa dhaloota haaraa jechuun nama akka keessanii umuriidhaan deeme kanarraa ta'anii waa baruuf yookaan carraa akkasii argatanii ta'anii waa qara'uuni suni carrooma guddaadha. Garuu nama akka Dabbasaa Guyyoo nama akka Alamaayyoo Hayilee irraa waa barachuun waan guddoo garuu simboodoo namni dhufaa jiru kana hagam jajjabeessaa jirtanii fi hagam tolchaa jirtaniin gaafii kiyya sun sababni isaa hagan isin beekurraa haga amma haga isin dadhabdanii fi haga arriin isinitti dabalaaru garagara kanaaf namni biraatillee dhufuun dirqama jedhee yaade. Salaaleen gadaan qabu jedhe. Ani kan takkaan dhageenye salaaleen gowwaan qabu gowwaan saafalan qabu jedhu malee salaaleen amma sila yeroo waa'ee ayyaanaa dubbadhu biriitii yeroo waa'ee biriitii ayyaana biriitii jedhamu dubbadhu maani biriitii hin beektaa salaalee keessa lafa biriitii jedhamu hin beektaa
Aanaa taateetti Ana taateetti biriitii jechuun gabra gurraacha fi Eex- warra gidduu jira. Eh, Warra jaarsa kana gadi. maal biriitiin kunoo maqaa ayyaanaati miti sumanis inna lafarras jira aadaan keenya isa irraanfatame kana du'aa kaasuu qabna isa lafarra jiru maqaa lafaa fakkaatee isa mukarra jiru maqaa amma waggaani Goojjaamii naxanna'uu deeme maqaan Goojjaam intiniin gabaree maabariin isaanii jaarsoo gabaree maabar waddeechaa gabaree maabar lafti isaa hundumtu amma duurbee ta'e jedhan waradaa tokko jira achi keessa waggaa deemtee namni afaan oromoon dubbatu garuu maqaan lafaa hundumtuu afaan oromooti maqaan mukaa akka sana እና kanaaf iyyuu yuusii waan ittiin waan beeytu si wallaalchisan itti haguuganii kanaaf iyyuu tokkummaadhuma Itoophiyaatiif iyyuu waan kana beekuun barbaachisaadha yoo Itoophiyaa tokkummaa waan jedhamu barbaachisaadha ta'e yoo dhuguma jiraate jiru waan akkana dura maqaa by the way utuu Afrikaan kun maqaansaa amma maal jedhu Atlantic Oceaniin maappiin inni 16 century tolfame Oceanicus Ethiopicus jedha Atlantic Ocean maqaansaa Oceanicus Ethiopicus jedha laatiiniidha Ethiopia wanni jedhamu kana Afrikaa guutuudhumatti apply godhaa warri jedhu jira eegasii immoo maqaan Afrikaa ta'ee kan jedhan jedhu utuu Afrikaan jedhamini hoo kontinentiin kun maal jedhama ture Liiban jedhama ture do you understand Liiban jedhama na amma Eritrea keessa Liiban jira Gondar katamaa beektu miti katamaan Gondar kan keessa jirtu waradaan isaa Liiban jedhama Tigraay keessa Liiban jira Affaar keessa Liiban jira Somaalee keessa Liiban jira Oromoon lafa qubate immoo lafumti Liiban hin jirre iyyuu hin jiru so you have to research barbaadan you have to rewrite we have to ani higga mangistii kana kanan jaalladhuu fi mallasitti simeera higga mangistuus አንድ ቃል ከተለወጠ እኔ እሸፍታለሁ ጀራን ምትየሮስ ማሊፊ ህገ መንግስቲን ኩኒ ፕሪያምብሊሳ መግቢያሳ ወጋዱ ብፍተኒ ያለፉትን ስህተቶች አብረን እኛ የኢትዮጵያ ህዝቦች የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦችና ህዝቦች ያለፉትን የተሳሳቱ ነገሮች አብረን በማረም አዲሲቷን ኢትዮጵያን እንገነባለን ከናፍን ኢትዮጵያዊ ተየ ኮንስቲቱሽን ሰናን ዱራን ኢትዮጵያን ቶር ኮንስቲቱሽን ከነ ነሚነንቱ ቀየዱ አንጋፈስን ኢሳ ኢትዮጵያዊነት የደንካን ኮንስቲቱሽን ኩን ዲገነ ማቲን ዱፌ ኬሱማ ሞዲገ ኦሮሞቲን ዱፌ by the way constitution kun kan federalism na kanatti katabameefi it's because it's the Oromo who demanded federation ida male itti waliin gallu ennani kan federation itti waliin galan kanaaf constitution kun negotiable miti akkanatti quba qabaachuu qaba namni hundumtu inni ati waa'ee eenyuun dubbataayira tufa inna gadaan qabunnatti jettee gowwaan qabu jedhi malee lamaffaatti hin deebi'in fara'oonii wajjinoo akkamitti walitti dhufaannatti jette kun egaa archaeological studies deetaan jira amma matsaafa kana keessa baay'ee jira archaeological studies with Nubia inna linguistic studies ethnobotanical studies history ni Ethiopia keessatti methodin ittiin argadageetti qoratanii fi Kenya keessatti methodin itti argadageetti qoratan tokko miti asitti waa'uma kunoo ammaati kibira nagastifaa jettu agoo maanni maal jedhan waa'uma isgiango waan akkana jedhaniiti afaan nu hin beekneen qoratanii afaan nu hin beekne haasa'u
kun scientifically hamma danda'ametti scientifically qoratamuu qaba. Kan keenya isa ta'e beenna nuyyuu. Maaliifi mental language qabna. Mental language. Amma afaan Oromoo badaa jira. Garuu mental language sun al tokkoon hin sarrazamu. Waggaa meeqaan darba. Maaliifi isin immoo amma eeyurra jira itti gaafatamni yoonnaa ittan generationii keessan jaallattanis jibbitanis kun idaa keessan. Nuyi idaa generationii keenya hamma dandeenyu kaanneerra. Waan dandeenyu gooneerra. Waan dandeessan godhaa. Teessanii nama eegina. Gadaa riichooliin tokko yoo himanii hin ta'uu nama qaanessaa waan akkana jettu tokko kaafte. Riichool jechuun yeroon Addis Ababaa dhufe nama 200 ta'u namni masqala gubu. Masqala gubuudhaaf kan ba'u nama 200 ta'u. Har'a garuu yuunifoormiidhaan dubartiin kophaatti hidhattee uffattee dhiirri kophaatti mazmurii dur takkaanuu dhageenyee hin beekne afarsanii sirbanii waanuma Yesuus gaafas dhufu fakkeessanii godhatu miti. Riichoolii sumatu tolfataa. Riichooliin yeroodhuma wajjin jijjiiramaa deema. Yoo kanaan dura wanni godhan namitti qaana'u jiraate akka namitti hin qaanofnetti organizii godhanii qopheessuun dhiyeessuun hin danda'ama. Yoo gadaa keessa waan akkanaa jiraate. Ani garuu gadaa keessatti waan akkanaa hin argine siin jechuudhaaf. Gara biraan gadaaniif qubeen akkamitti qubeenatti jette suniif gadaan akkamitti walitti dhufaa jette. Ani actually qubeen kun Jimmaatu dabdabbee katabamu kana Abaadiitu funaane. Jimmaaf Goojjaam gidduudhaa kan walitti cacaafaa turan. Yeroo sana qubee ittiin katabuu qaba Oromooni. Sun immoo 1800 keessaa. In beeknu Itoophiyaan histiriin kun oonu Itoophiyaa taane histirii Itoophiyaati jedhanii maaliif sin barsiisin yuunivarsiitii na በአፍሪካ ውስጥ አንድ በቃ የራሱ ፊደል ያለው ጃኒ ከነመሳኒ ድዋ ማሊ ፋርፈቱ ኦፉ መፋርፈቹን ኩን ድዋን ብየን ጃራይ እኒ ከን ኬኛ ኩን ኦይ እኒ መገተማይ ኩንስ በር ፊደል ኩንስ አባብሌ ፈካክሌ ኬኛቲ ኢትደደቤቲስ ዴር ሜንታል ሌበር Alera alteo na akati kabata walalte balesan kan keti na mani of gatte dirsa konna gatte jetti dan na situ tu dibamu kaba situ dai besar gachu kaba gada wajin kuba wal kabui mbeko kana finne further research barbada. Thank you. Akkanuti of mbegna sirritti nu agarsiiftan har'a nama eenyu yedheen of ilaalaa ture. Dhugaan jirummoo namni baay'een waan akkanaa natti fakkaata. So kitaaba dubbisuun akkuma jirutti ta'e kitaaba dubbatu immoo kan akka Dr. Gammachuu kan kitaaba caalu yeroo argatanii isaan irraa baruun kitaaba immoo waggaa 3 dubbisnee baruu hin dandeenyaadha. Sa'aatii tokko sa'aatii lamatti waan barreedhaaf waan kana itti fufinsaan biiroon riisarchiis biiroon Dr. Gammachuu fi Dr. Gammachuun waan kana akkamitti waadaanuu galtu akka wanta Oromoo irratti hojjetamaa ture deconstructii gochuun danda'amuuf itoo waadaadhuma nuu galame jedheetan kana kadhachuu barbaade galanni qabu guddaadha. Galatooma. Ifannaa keessumaa immoo waajjirri pirezidaantii itti aanaa qorannoof tajaajila hawaasaa yuunivarsiitii Rift Vaalii keenyaa sagantaa akkasii kana jalqabuu isaatiif ammas maqaa hirmaattotaatiif maqaa kootiin baay'een galateeffadha. Gara fuulduraattis wanti kun jabaateetti fufuu akka qabu mana keessaa yaadi ka'ee jira. Bifa fooyya'aa ta'een bifa kanaan booda itti wal arginee
irratti bal'inaan mari'achuu dandeenyuun akka wal arguu dandeenyu haasmaan waadaa galuun barbaada. Kanaafuu Yuunivarsiitii Rift Vaalii wanta inni hundaa'e keessaa inni tokko dhimma qorannoo raawwachuuti. Qorannoof qo'achuu jechuun immoo tokko hawaasuma kana qorachuu waan ta'eef bifa seentarii yookiin immoo giddugala qorannoo Oromoo aadaa Oromoo kana hundeessuu keessatti namooti yaada burqisiisaniif isa boodas yaada sana qabatanii dhufan abbaa qabeenyaa obbo Dinquu Dayyaasaa irraa kaasee amma maneejmentii har'aatti inuma jira. Haa ta'u garuu dhugaan wal dhoksuu dandeenye waggoottan 5 darbe keessatti maquma malee wanta qabatamaa akkas hirmaachisaa ta'e irratti engage hin goone waan ta'eef yuunivarsiitiin keenya yeroo kana kaasee garuu gara booddeetti akka hin deebine structurii caasaa hojjenneerraa fi qaama kana keessatti namooti qooda fudhatan muudamanii jiru. Kana booda baajetii hojii isaan hojjetanii barbaachisu murtaa'ee hojii dhimma qorannoof qo'annoo aadaa saba kanaa keessatti xiyyeeffannoon hojjenna. Tarii akkuma sila mana keessaa ka'ee mudannoo namni nu hiree jira. Oromoo Study Center yeroo jettanii maaliif walitti qabdanii hin qorattan kan jedhu yoo jiraate isa sanas bifa ittiin adeemnu qabna. Garuu keessumaa immoo keessa qaba waan ta'eef kan Oromoo irratti xiyyeeffachuun keenya cubbuun qabu. Bifuma kanaan seenterii sana of giddugala kana jabeeffannee itti fufna. Kan sabaaf sablammii kan biraa garuu akkuma dhaabbata barnoota olaanaa kamiyyuu dhimmi nu ilaallatu jiraate keessatti qoodan fudhannaa jechuudha. Kanaaf guyyaa har'aa namooti asitti argamtan bakka bu'aa kaampaasii taatanii dhaabbata garaagaraa taatanii galata guddaa qabdu. Dooktar Gammachuun immoo akkuma beektan beekumsa qabaniif muuxannoo qaban hedduu keessaatii carraa kana nuuf kennanii nu gidduutti argamanii yaada isaanii bal'inaan nuuf kennaniiru. Dhaamsa isaan dhaammataniif komee isaan kaa'an garuu irra deebiseen xiyyeeffannaa akka itti kennaniif isinii himaa. Tokko komee isaan qaban dhalooti kun hin dubbisu kan jedhudha. Isa kanaaf sababis immoo maal ta'uu danda'a kan jedhu sila bifa gaaffii mana keessaa ka'ee ture. Oromoon egaa akka sabaatti afaan Oromoo yaa'u sabi tokko saba tokko kan jedhamu aadaa ofii afaan ofii safuuf duudhaa ofii qaba. Afaan Oromoo afaan bal'aadha. Afaan bal'aan kun waggoottan hedduudhaatiif afaan barreeffamaa akka hin taane hin beekna. Waggoottan 30 darban keessatti garuu officially Empire Itoophiyaa jedhamtu kana keessatti sabni Oromoo mirga isaaf qabsaa'aa yeroo turetti tokko kan inni gaafachaa ture keessaa dhimma afaan ofiitti fayyadamuuti. Afaan ofii fayyadamuu jechuun immoo afaan ofii guddisuu, afaan ofii qorachuu, afaan ofii dagaagsuu, afaan dagaage afaan guddate kan ammoo afaan saayinsaa gochuu, afaan saayinsaa yeroo gochuu afaan barreeffamaa ta'e jechuudha. Kanaafuu afaan Oromoo ortoogiraafii yookiin immoo qubee amma jettan kana yeroo inni filate xiqur Habashaa jedhamee yookiin xiqur Faranjii jedhamee komatamaa ture. Haa ta'u garuu loqoda afaan Oromootiif kan mijataa ta'e iskiriiptii laatiinii akka ta'e beektoti Oromoo yeroo sana qorachaa turan walii galanii jiru. Yeroo ammaa afaan Oromoo iskiriiptii laatiiniitiin ortoogiraafii sana fayyadamee reduced to written language ta'ee gulantaa garaagaraa irratti seektar garaa irratti afaan hojii ta'ee jira. Isa kana immoo Oromoon more demand gochaa jira biyya kana keessatti sadarkaa federaalaan iyyuu akka inni itti fayyadamuuf gaaffiin dhiyaatee irratti hojjetamaa jira. Haa ta'u garuu afaan kun waan tokko Dooktar Gammachuu jenereeshii Dooktar Gammachuu faas jenereeshii keessanis wanta dhibee ta'e kaaseen komee Dooktar Gammachuuf tarii deebii ta'uu danda'a yaada isaaniifis nuufis tokko jenereeshiin Dooktar Gammachuu faa afaan qubee hin danda'anii jenereeshiniin amma jirtan immoo afaan Ingiliffaa hin dandeessan. Kanaafuu wal arguu hin dandeenye jechuudha. Kana hubachuun barbaachisaa ta'a. Jenereeshiin Dooktar Gammachuu faa afaan Ingiliziitiin baay'ee bareechanii dubbatu, baay'ee bareechanii barreessu. Vocabulary'aanis richiidha. Vocabulary yeroo jedhu specific to specific discipline afaan ta'een barreessaniiru. Kitaaba Dooktar Gammachuunis ta'ee namooti umurii isaanii jiran barreessanii yoo argitan vocabulary isaanii hubachuun iyyuu tarii dhibee ta'uu danda'a. Haa ta'u
jarreettan kun immoo afaan amma Oromoon ittiin fayyadamu skriiptii laatiin skriiptiidhaan qubeessa jennu kanaan immoo fayyadamanii beekumsa isaaniif muuxannoo isaanii nu dabarsuu keessatti isaanis hanqina qabu tarii isaanis hiiktanii maaf nuun dhiyeessan kan jedhu sila boomilkeessaa natti fakkaata kan kaasanii isaan hanqina kana qabu. Dhalooti amma jiru especially immoo generationiin kun immoo afaan Ingiliffaa ittiin dubbachuufis ta'e ittiin barreeffachuu irratti hanqina inni qabu hin beekna jechuudha. Especially area academic keessatti rakkoo guddaan akka nu mudachaa jiru hin beekna. Kanaafuu isinis kottaa nus hin dhumnaa jennee gidduutti generationiin miidilii warri jirru tarii generation koo immoo afaan Ingiliffaa samma tokko warri yaallu afaan Oromoo immoo warri sirriitti fayyadamnu warri waan jirruuf assignmentiin kun generation isa miidilii natti fakkaata akkan yaadutti. Ingiliffa sanaa samma tokko nu bata afaan isa Oromoo written language kana san danda'a waan ta'eef generation inni miidilii ta'e kuni etuu emerging itun ta'een existing generation kun kanarratti utuu assignmentii fudhate haa ta'u resource qaban kana beekumsa qaban kana isaan immoo afaan beekaniin utuu katabanii nuu kennanii hiikuu irratti generation dabarsuu irratti nuti utuu assignmentii keenya fudhanne gaariidha. Komeen Dr. Gammachuu sirriidha. Komeen obbo Milkeessaa sirriidha. Obbo Milkeessaa maanuun hittan jechuun afaan amma sirriitti fayyadamaa jirru afaan Oromooti. Inni immoo skriiptii mataa ofitti fayyadamaa. Keessan immoo afaan biraan jira, skriiptii biraan jira. Akkamitti oleessatu wal agarraadha. Dhugaadha. Generationiin inni miidil ta'e kanarratti hojjechuu qaba. Komeen generationii haaraa sirriidha. Komeen generationii buleeyyis sirriidha. Kanaafuu generation giddu galeessa taane kun wanta kanarratti fayyadamuu qabna jechuudha. What la la